ውድ ተመልካቾቻችን እንደምን ሰነበታችሁ እንደምን ቆያችሁ ድንቅ ሀገር በድንቅ ሁኔታ ለእናንተ ማስተላለፍ ጀምረናል ታዲያ ዛሬ የምገኝበት በደሌ መሃል ከተማው ላይ ጀግናው ፊታውራሪው ፍሪሳ አባወጋ የሳቸው ሐውልት ስር ነው በኦሮሞ ባህልና ታሪክ ውስጥ ለበደሌ ህዝብ ለዚህ አካባቢ ማህበረሰብ በአጠቃላይ ለኦሮሞ የታገሉ ትልቅ ጀግና ናቸው ስማቸው ሰብቶ እንኳን ብዙ መጻፍ ባይኖርም ሊታወሱ የሚገባ እንደ አንድ ጀግና ኦሮሞ እንደ አንድ ጀግና የበደሌ ማህበረሰብ ትልቅ ጀግና ሊታወሱና ስለሳቸው ብዙ ሊባልላቸው የሚገባ ሰው ቢኖሩ ጀግናው ፍሪሳ አባወጋ ናቸው ስለሳቸው ብዙ ማለት ይቻላል ተመልሼ መጥቼ እነግራቸዋለሁ ስለ በዴ ኤሌም እናወራለን የምታዩት ከተማ የተቆረቆረችው በ1910 ዓመተ ምህረት እንዴት ተቆረጠ አንዲት እናት ይመሽባትና እናቶቻው ጉድ ሲሉ ይመሽባቸዋል ብዙ ነገሮች ኃላፊነት ስላለባቸው ያመሻሹ ላይ ባለቤቷን ወጥቼ ገበያ ደርሼ ልምጣ ትለዋለች እንዴ በዚህ ሰዓት እንዴት ትሄጃለሽ መሽቷል እኮ ስትለው ግድ የለህም ትንሽዬ ስባሪ ምጣድ እንኳን አላጣም እንደገና የሰፈሩ ሰው ዳግመኛ ይጠይቋታል ምን ታረጋለሽ አንቺ ሴት ወዴት ነው የምትሄጂው መሽቷል ይቅርብሽ ሲሏት ግዴላችሁ ስባሪ ምጣድ ወይ ትንሽ ምጣድ እንኳን አላጣም ትላለች በዛው ወጣ ዛሬ የምታዩት ከተማ ትንሽ ምጣድ ማለት ወይ በዴ ኤሌ ማለት ነው ያኔ በ1910 ተቆረቆረች በዴ ኤሌ ተባለች በ1940 ዓመተ ምህረት ደግሞ ማዘጋጃ ቤትነት አገኘች ዛሬ ተውባ ተሽቆጥቁጣ አምራ በሰው ልጆች ፍቅር ተውባ አሁን ላይ በ9 ወረዳዎችና በአንድ ከተማ አስተዳደር ውበት ተሰጥቷት የምናያት በደሌ እቺ ነች በዴ ኤሌ ማለት ቀጥተኛው ትርጓሜው ትንሽዬ ምጣድ ማለት ነው በዴ ማለት ትንሽ ኤሌ ደግሞ ምጣድ ማለት ነው ወዳቻለሁ ስለ በደሌዎች ተብሎ ማልቅ ብዙ ታሪክ አለ በደሌዎች ነና ተከተሉኝ ኑ ላሳያችሁ Ascodi sirbi kulle ya damako horte warra dalame asasidi saskomme ya damako arga fansi belame emnulle wanu narbu ya kormako mila kichumurani wambane perkatane ya kormako game santa kalani sabifatu kulashi sone din sabata sirvashi onne manaditata onne manaditata warawatu sirbu ya kormako ye alli argana sisu sirbitu silai koya leta koye dabarana tesu borri bora ajesa fanchakura borri bora ajesa fanchakura ውድ ተመልካቾቻችን ድንቅ ሀገር በድንቅ ሁኔታ እንደቀጠለ ነው አካባቢያችንን ማህበረሰባችንን ባህላችንን ታሪካችንን በአግባቡ እናስተዋውቃለን የምንገኘው ከ21 ዞኖች ውስጥ አንዱ የሆነው በደሌ ዞን ላይ ዳበና ወንዝ ላይ እንገኛለን ዳበና ወንዝ ከዚህ በፊት የበደሌ ከተማ ማህበረሰቡ ለውሃ ይተጠቀመዋል የከተማው የመጠጥ ውሃ ነበር ኤሌክትሪክም ከዚህ ነበር ግድብ ተሰርቶ የሚጠቀሙት ዛሬ ላይ ግን ፋብሪካው አንድ የበደሌ ቢራ ፋብሪካ በጣም ትልቁ እንደ ሀገር የሚታወቀው ይተጠቀመዋል ማህበረሰቡም ይተጠቀሙታል ታዲያ ቱሪዝምን ከማሳደግ አኳያ ስለበደሌ እዚህ ወንዝ ጋር ተገኝተን አንድ አምና ላይ 2017 ሚስ የነበረችን ልጅ እንጠይቃታለን እንዴት ነሽ አላው ደህና ነሽ እንኳን ደህና መጣችሁ እንኳን ደህና ቆየሽ እንደው ስለበደሌ ቱሪዝም ሁኔታ አሁን እናንተ ያስተዋወቃችሁ ማህበራዊ ሚዲያ የምትጠቀሙበትን መንገድ ሳይቀር የተወሰነ እስቲ ያውሉ እሺ ቡኖ በደሌ ዞን በጣም ብዙ የቱሪዝም ስፍራዎች አሏት እና ደግሞ ከዚያኛው ውስጥ ደግሞ አንዱ ይሄኛው ነው ዳበና ማለት ነው ብዙ አሉ ዳንጋዋጅ አለ ገቺ የሚገኝ ፍንጫዋ ቦካ አለ ዴጋ የሚገኝ እና ብዙ ተፈጥሮ አሏት ማለት ነው ስለ በደሌ ዞንን ወደፊት እንደው ለማልማት ለመስራት ለሚመጡ ኢንቨስተሮቻችን ምትዩ ነገር እንደሞዴል
ኢንቨስተሮቻችን ቢመጡ በደስታ እንቀበላቸዋለን። ኑ በደሌን አብረን እናልማት እላለሁ። አመሰግናለሁ። የበደሌን ቱሪዝም ለማሳደግ አኳያ መንግስት የሆነች ነገር ቢያደርግ ብለሽ የምትይው ነገር ምን አለ? ቢያደርግ የምለው ነገር እንዲህ አይነት ቦታዎች አሉ። እዛ ላይ ሪዞርት ነገሮች ቢሰሩ ለከተማ እድገት በጣም ትልቅ ሚና አለው። ይሄንን ነው የምለው። አመሰግናለሁ። ውድ ተመልካቾቻችን ማህበረሰባችን፣ ባህላችን፣ ታሪካችን በሀብታችን የተሽቆጠቆጠ ነው። የምታዩት ከዛፉ ስር እንኳን ያለን ቡና ነው። በደሌ በቡናውም ይታወቃል። በደሌ የሌለ ነገር የለም ማለት እችላለሁ። ይሄኛው የምታዩት ዳበና ወንዝ ከዚህ ተነስቶ ወለጋና በደሌ መካከል ላይ ያለው ትልቁ ወንዝን ዴዴሳን ይቀላቀላል። ተቀላቅሎ ደግሞ የት የሚገባ ይመስላችኋል? አባይ ገባር ነው። ይሄ ቀጥታ አባይ ድረስ የሚሄድ ነው። ታዲያ ስለዚህ ታሪካዊ ከተማ፣ ስለዚህ ታሪካዊ ሀገር፣ ስለዚህ ታሪካዊ በደሌ አብረን ልንሰራ፣ አብረን ልናለማ፣ አብረን ልንሄድ ጥሩ ነገር ልናደርግ ይገባል እላለሁ። እወዳችኋለሁ፣ እንወዳችኋለን። ዮ ቡኖ ዱፍተን እዳራ ሙጭጫተኒ ደመኬ ሰቡተኒ ቡነ ቀበተኒ ኦልካት እናንተ ብቻ ግድ የላችሁም ኑልን እንጂ ምንም ታገኛላችሁ። እኔ እሷ ያለችሁም ብቻ አይደለም፣ ቡናም ማርም ቅቤም ብቻ አይደለም፣ የሰው ፍቅርም አለ። በደሌዎች ሰው ወዳዶች ናቸው። ስለ እውነት በጣም አቃታለሁ። ሁሉንም ዞሬበታለሁ ወረዳዎችን ሳይቀርና እኔ በጣም ሰው ወዳዶቹ ጋር ኑላለሁ። እወዳችኋለሁ። ጃለተምቶታ ሲንጃለና ሲንከበጅና ወልፋል ሴትሪያዬ ሴትሪያዬ ሴትሪያ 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 ሴትሪያዬ ሴትሪያዬ ሴትሪያ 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 ቾራኖኖ ቡኖባዬ ኢሉባቦሪዮ ቤንቴ ቤዬ ቤዬ ዶራኒ ራምቡሬ ባዬ ሲቤ ማቱ ኑሩምባዬ። ውድ ተመልካቾቻችን እንደምን ሰነበታችሁ? ሳምንቱ እንዴት አለፈ? ዛሬ ደግሞ ያለነው በደሌ ነው። በደሌዎችን በተደጋጋሚ ለእናንተ አድርሰናል። በደሌ ምን ትመስላለች? በደሌ ምን ባህል አላት? እኛ እንኳን ብዙ ጊዜ ለማስተዋወቅ ብንሞክርም አሁንም የበደሌ ባህል፣ የበደሌ ቱባ ባህል፣ የበደሌ ያላት ተፈጥሮ፣ የበደሌ ያላት ከጥንት ጀምሮ የመጣ ታሪኳ እኛ እንኳን ብናስተዋውቅ አይደለም የልጅ ልጆቻችን አስተዋውቀውት የሚያልቅ አይደለም። በደሌን እንደ ኦሮሚያ ካሉት ዞኖች ውስጥ አንዷ ዞን የሆነችው የኦሮሞን ባህል ታሪክ ጠብቃ የምትኖር በማህበረሰብ ውስጥ የተለያዩ ብሔረሰቦች ያሉባት ዞናችንን ለእናንተ እያስተዋወቅን ቆይተናል። ምንም እንኳን እናንተ ከሰሜን፣ ከደቡብ፣ ከምዕራብ፣ ከምስራቅ መምጣት እንኳን ባትችሉ ግድ የለም ድንቅ ሀገር በሚችለው በበደሌ ልጆች እያደረግን በበደሌ አመራሮች እያዋዛን በበደሌ ትልልቅ አባገዳዎች በእነሱ ምርቃት እየታጀብን ቆንጆ ጊዜን ለእናንተ ስናደርስ ቆይተን የጀግናው የፊት አውራሪው የፍሪሳ አባዋጋ ሀገር ጀግኖች የሚፈልቁባት እኔ ብቻ ብዬው ሳይሆን ብዙ ጀግኖች የሚፈልቁባት ብዙ ጀግኖች ያሏት በደሌን ዛሬ መዛ ሆነን ለእናንተ እያደረስ ታዲያ አሁን አባቶቻችን ባህላችን ነውና እንደ ኦሮሞማ አባት መርቆ ፕሮግራማችንን እንጀምራለን። ትልቁ የኛ ፍላጎት አገራችንን እንዲመርቁልን። ዛሬ ኢትዮጵያ ያለችበት ነገር ግንባር ቀደሙን የሚወስደው የኦሮሞ ማህበረሰብ ታግሎ በብዙ ትግል ላይ የተሳተፈው የኦሮሞ ማህበረሰብ በምርቃቱም በጀግንነቱም የሚታወቀው ማህበረሰባችንን ከበደሌዎች አባቶች አንደበት ምርቃታቸውን ትንሻሽ ጎደጉዱልናል። እወዳችኋለሁ። ወደ እነሱ ልውሰዳችሁ። ቱራንዱርሴ ዋቀዮን እንገለቴፈዳ ዋቀዮ ሰዶ ከና ሲንፊዴን ገለቴፈዳ ለምረቲ ብየ ጎታ ብየ ፍሪሳ አባወጋ ጉደነ ቡኖ በደሌ ቲቪ ከነ ካሜራ ከነ ፍደኒ ኑ ዳወቹዳፊ ዋቀዮ ገለነተው ጀዴ ዋቀዮ ገለተ ገይሻ ዋቀዮ ስነ የብሱ ብየ ጎታ ብየ አምባሳደሪ ነገኛ ከነ ዱፍተኒ ብየ አነኒ ደመያሱ ከነ ኢላሉን ቴሰን ባይ ጉዳን ገለቴፈዳ ብየ ነጋ ብየ አምባሳደሪ ነገኛ ብየ ዳሎን ኬሰት ጉረቱ ብየ ወርቂ ብያ አነኒ ደመያፍቱ ከነ ኡፍተኒ ዳወቹ ከሰኒ ፊ ዋቀዮ ገለነተው ጀላ ዋቀዮ ስነ ጉዲሱ ብያ ከኛሞ ብያ ነጋታስ ብያ ወሊ ገልቴ ቀብኑ ፈራት ብያ ዳላታን ከሰት ጉደቱ ኑ ፈታስ አምባሳደሪ ከነ አምባሳደሪ ነገኛ ከነ ዋቀዮ ኑ ፈታስ ሞቱማ ከኛ ሞቱማ ነጋ ሞቱማ በዳድና ከነሞ ዋቀዮ ኑ ፈዳብ ሃማን ኢትመሩሞ ዋቀዮ ኑ ራ ደብስ ብያ ኢትዮጵያቲን
biyya Oromiyaatiin kan mormu Waaqayyo nurraa deebisu biyyi keenya biyya nagaa taatu biyya dhaloonni keessatti guddatu taatu biyya dhaloonni keessatti qaramtee baatu taatu biyya aadaa keenya biyya safuu keenya guddisu biyya dhaloonni keessatti guddatu biyya barannaan keessatti inni barate keessatti guddatu inni nagade keessatti guddatu qonnaan kan itti milkaa'u nuuf ta'u barri kun bara araaraa nuuf ta'u bara Waaqayyo nutti araaramu nuuf ta'u bara Waaqayyo dhalootatti araaramu nuuf ta'u bara mootummaa keenya Waaqayyo nuuf guddisu biyya keenya biyya Itoophiyaa Waaqayyo nuuf guddisu Itoophiyaa Waaqayyo nuuf laalamsiisu biyya keenya addunyaa Itoophiyaa huccii keessoo bakkee Waaqayyo nuuf eebbisu biyya Itoophiyaa kana Waaqayyo nuuf eebbisu araara nuuf buusu Waaqayyo araara nuuf buusu dhaloota keenyaaf araara ta'u dhaloota keenyatti gufuu kan ta'u Waaqayyo nurraa deebisu gadaan quufa gabbinaa horaa bula. Egaa biyya keenya muummee ministeera keenya Dr. Abiyyi Ahmediif paartii badhaadhinaatiin misoomni jalqabamee jiru Waaqayyo fixaan nama baasu. Amiin. Nageenyi jalqabamee gamaa jiru Waaqayyo fixaan nama baasu. Amiin. Itoophiyaan Afrikaa dabartee addunyaa irratti beekamtii qabdi Waaqayyo fixaan nama baasu. Amiin. Muummee ministeera keenyaatiif hooggantoota mootummaa jijjiiramaatiif paartii badhaadhinaa ta'anii biyyattii kanaa socho'aa jiran Waaqayyo bukkee jalaa nuuf dhaabatu. Amiin. Uummatni keenya jala dhaga'ee mootummaan uummata dhaga'ee biyya waliin gudhatu Rabbi nu haa taasisu. Amiin. Hamaa Rabbi nurraa haa danda'u. Amiin. Biyyi keenya bunnoo beddallee biyya gootaa Firisaa Abbaa Waggaa atinaaf saggadiin deebise naftanyaa simbaadhodhe atinaaf naftanyaa deebise qanyaan meexxii sheengoo dhaalaanii lakkisiin hin bulu jechuudhaan meexxii baasimaa hin deebisanii maal jedhani goonni bunnoo dhiira duwwaa miti dubartii seenaa qabu muka moonyeetiin naanii hojjetaniif innaan beddallee ciifti fakkaatee biyya baashiitti fakkaatee jedhan dhaalaaniin an biyya seenaa qabdu biyya gootaa ta'uun dubartoonni keenya yaadatamne irra yaadachuun barbaada. Maal jennaan akkuma mootummaan keenya yeroo ammaa dubartoota keenya olaantummaa kennee fi aangoo kennee socho'anii mirga dhaabbataa jiran kaleessa immoo bunnoo gidduutti waa guddaa hojjetan kana ibsuu barbaadetan. Kun maal jechuudhaaf dhaalaaniin biyya kana bituu dhuftee ala jettu dubartiin bunnoo muka moonyeetiin dhodhoosaniif innaan ciiftee beddallee ciiftiin fakkaatee biyya baashiitti fakkaatee jedhan. Seenaa dubartii keenyaa mul'isuun barbaadar. Ittaansuudhaan har'a ijoolleen keenya sila eebbifnee gadhiifne kun bunnoodhaaf karaa bananii waan ta'eedhaaf karaa amma daballee wanta eebbisu itti nuuf hafuuf karaan kun biyyi keenya biyya guddinaa nuuf taatu. Amiin. Hamaan nu haa dadhabu. Amiin. Mee Waaqayyo biyya Itoophiyaa biyya kanaadhaan guddattee turte Qadamaa Haayile Sillaaseen Itoophiyaadhaan bara 1945 gisee biyyattii dhufanu biyya koo biyya Waaqa jaallattuuf nama jaallattu taatuu keen barbaada kan jedhanu seenaa tokko dabarsanii turan. Biyya tsalootiidhaan jirtu waan taateedhaaf kadhaa keenya Waaqayyo nuuf haa dhagahu. Amiin. Jaalala Rabbi nuuf haa kennu. Amiin. Bunnoon tokkummaadhaan jiraata. Bunnoon wal qooduu hin beeku. Bunnoon biyya misoomaa biyya gootaa waan ta'eef tokkummaan keenya amma fiixaan nuuf haa bahu. Amiin. Fuulduratti immoo filannoo adeemaa jiru kana karaa nagaadhaan jaalalaan Waaqayyo galmaan nuuf haa gahu. Amiin. Otuun cabiin otuun badin biyya nagaadhaan filattee mootummaa ishii waggaa 5 keessatti jiraattu Rabbi nu haa taasisu. Amiin. Adiin illee nuuf haa laaftu. Amiin. Tiraamp illee nuuf haa laafu. Amiin. Tiraampiin Rabbi nuuf haa laaffisu. Amiin. Tiraamp Afrikaa jibbaa jira gara keetti fuula nuuf haa deebi'u. Amiin. Jaalabbi nuuf haa kennu. Amiin. Horaa bula. Amiin. Duraan dursee qophii kana dhiyeessitanii kan jirtan guddaa galatoomaan jedha akkasumas immoo kiloomeetirii 483 deemtanii dhuftanii nu gidduutti argamtanii seenaa bunnoo beddellee nu ookii nu mul'isuudhaaf argamuu keessaniif guddaa galatoomaa jechaa waa'ee seenaa Itoophiyaa keenyaa hoo kaasuu barbaanne immoo Itoophiyaan durumaa beekamtuudha akka addunyaattis ta'e akka Afrikaattis hoo taate biyyattiin hundumaanuu beekamtuudhaa fi jagninneetiinsi beekamee jira. Sunis biyya xaaliyaanii yeroo xaaliyaanii keessattis Laabeeriyaanii fi Itoophiyaan illee ishii hangafaa fi akka addunyaattu xaaliyaaniyyuu gugubsiftee baatteetti. Inni kun iyyuu sa'aatii ganamaa jalqabee waraanni gaggeeffamaa ture illee aduwaa irratti amma sa'aatii 6 Itoophiyaan xaaliyaanii gamaa dhuftellee raafuu taasisteetti. Kanaanis biyyi keenya hin komatamtu. Isuma irratti darbee iyyuu immoo achuma Laabeeriyaan illee Itoophiyaa irraa baratte taaktikoota yookiin immoo
adeemsa xoorii deebisuu keessattuu. Innaa kanaaf inni kuni mootummaan keenya inni amma nu hojjetaa jiranus immoo hojii gurguddaa yeroo ammaa keessa dinqii kan ta'e fakkeenya kan ta'e nuuf hojjetaa kan jiranullee umurii dheeraa nuu turanii galma amma qabatanii jiranullee Waaqayyo qarqaaree walumaanuu nu qarqaarsiisee mul'ata gaariidhaa fi fakkeenya addunyaallee Rabbi nu haa taasisu. Inni guddaan kan hin galadhu ammas ta'us immoo mootummaan keenya isa amma qabee jiru kana Waaqayyo umurii dheeraa kenneefi itti fufee Waaqayyo nu gargaaree biyya keenya biyya bareedduu nuuf haa taasisu. Amiin. Buunnoon keenyas immoo akkuma kanaan dura eebbisee hin argata. Eebbisees abaarees hin argata. Akkuma kana arraba jaraas nuuf haa qalleelu. Biyyi keenya biyya nagaa nuuf haa ta'u. Amiin. Xinnaan illee haa guddatu. Amiin. Guddaan illee haa bulu. Amiin. Mootummaan keenya mootummaa nagaa nuuf haa ta'u. Amiin. Kamiyyuu biyyi alaas biyyi keessaas nu haa jaallatu. Amiin. Akkanumaan beeka Rabbiin mootii nuuf haa dabalu. Amiin. Waa baay'ee dubbatameera. Waa baay'ees dhageenyeera. Waan keessa turre rakkina keessa turre hundi keenya beekna. Biyyattiiruma kana keessatti dhalannee biyyattiiruma kana keessatti guddanne. Boba'aan illee boba'aan amma ba'aa jiru kun seenaadhaan Hatsee Minilik irraa jalqabee amma Dargiitti amma Haile Sillaaseetti amma Hiwaat Ihaadegiitti qabnaa badhaadhinaa nuyi lafti keenya badhaadhaadhaa qabnaa jedhameedhuma seenaa ta'e afaaniin dubbatama malee wanti hojjetame immoo fiixaan bahee hin jiru. Garuu leenci keenya eddii paartiin badhaadhinaa eddii uumame tulluu garagaluu hin dandeenye tulluu rakkinaa garagalche seenaa kadhatummaadhaan itti beekamnu seenaa qamadiin safaramee biyya alaatii nuu dhufu seenaa qamadii facaafanneellee akka inni nuun biqilleef affeelamee saachii dhufu san mootummaan keenya kana garagalchee seenaa boodattafaa taasisee har'a addunyaa irratti akka beekamnu Afrikaa keessaa akka beekamnu qamadiidhaan biyyi kun akka isheen mataa ishee dandeessu taasisuudhaan paartiin badhaadhinaa seenaa guddaa hojjeteera. Kana duwwaa miti sharxii garagaraatiin karaa gadi baanu karaa ol gallu shaqaxaa shaqaxii biyya alaatii dhufu karaa galfannu ofii keenyaas bakkeetti kan dabarfannu karaan nutti cufame karaan daandii galaanaa nutti cufame ukkaamamee kan jiru amma yoomiitti ukkaamamnee teenyaa nuyi mirga keenyatti fayyadamuun nurra jira. Galaanni diimaan kuni banamuutu irra jira jedhee seenaa kana addunyaatti barsiisee Afrikaatti barsiisee mootummaan keenya amma akkuma riqicha galaana Abbaayaa ayidaffarim ayimokkarim isa jedhamaa ture san kunoo danda'ame humna saba keenyaa Itoophiyaatiin walii galtee keenyaan qindoomina keenyaan sabaaf sablammootaan amantaadhaan utuu waliin qoodin sanyiidhaan utuu waliin qoodin har'a kunoo ija keenyaan argine fiixaan nu ba'e Waaqayyo nu gargaare mootummaa keenya bukkees mirga ta'ee Waaqayyo dhaabate waan adda addaa argaa jirra. Mootummaan kun waan afaaniin dubbate hojiidhaan kan mul'isu gamoon ijaaramaa ture hin beekna hundi keenyayyuu waggaa 10 waggaa 15 tura gamoo tokko ijaaruudhaaf yookiin immoo karaattuuf ammoo mootummaan badhaadhinaa waan afaaniin dubbate waan arrabaan dubbate fiixaan baasa al tokkichaan fiixaan baasee kunooti jedhee nu agarsiisa. Kanaaf maaxaariyaan nadaajiis kunoo amma hojiirra nu oolaa jira. Maadaabaraa faabrikaan kunoo nu jalqabamee jira. Isa biyya alaatii galaa ture. Waan dinqii dhagaa jirra. International Airport kunoo inni immoo Bishooftuu irratti immoo innis kunoo eegalamee jira. Kunoo kana uummata targaa jira. Addunyaa targaa jira.
mootummaan keenya mootummaa guddinaa mootummaa jijjiirama kana waan ta'eedhaaf dubbadhee raawwachuu hin danda'u waan mootummaan kun hojjete የዓለም ሎሬት ታዋቂው ጀግናው ራሱ ከሚቀመጥበት ኦዶታው ወንበረ ሳራብዌ ዳቄ የሮ ብያቲን ኬኛ ጀሪ ዱፈኒ ፍንፍኔ ገሉዳ ደብረ ብርሃን አለጋኒ አለጀዳን ኦፊሳቲ ዳቄ ብየ ኬኛ ብርመዱማ ባሴ ወረ ሾሮርኬ ሶቶታ ተነ ቱሜ nama injifannoo guddaadhaan biyya keenya dhaabee har'aan ga'eedha. Eenyuun beekamaa keenya, adda duree keenya, addunyaan kan beeku, Afrikaan kan beeku, Itoophiyaan kan itti amantu, Xaqilaa Ministeera Dooktar Abiy Ahmed. Ammayyuu Waaqayyo wajjiniin haa ta'u. Waaqayyo wajjiniin haa ta'u. Waaqayyo mirgaa taasisuu. Namni kun nu jiraatanii jennaan dhugaadha biyyi keenya. dorgomtuu Afrikaa keessaa tokkoffaa addunyaa irratti beekamtuu qabeenyaanis waa hundaan beekamtuu waan taatuuf Waaqayyo mootummaa keenya biraa dhaabatu mirgaa ta'uufi karaallee Waaqayyo bukkee dhaabatu hamaan isaaniin hin danda'in ammeenyi isaaniin hin danda'in warri immoo deebi'anii nu gurguranii nu keessatti guddatanii nu keessatti baratanii nu wajjin nyaatanii kaanii biyyattiin barsiifattee kaate ofiimmoo achi deebi'anii har'a biyya keenya gurguranii diina keenya wajjin har'a warra achi addutti garagalan kanammoo Waaqayyo hubannaa kennu gara nagaatti dhufan kaayyoon keenya mootummaa kan inni barbaadaa jiru waraana miti kanaaf Waaqayyo nagaa nuuf buusu diina keenya Waaqayyo nurraa qolatu filannoon nuuf kun utuu dhiigni dhangala'in utuu waa tokko raawwatin nagaadhaan karaa nagaadhaan waliigalteedhaan filannee akka jennu Waaqayyo nu haa gargaaru biyya keenya nagaa taasisu naannoo keenya nagaa taasisu ETV amma kana hunda achi adeemee dhufe godinni Buunoo Beddellee maal fakkaatti aadaan isaa maal fakkaata godinni Buunoo Beddellee sabaaf sablammoonni kan keessa jiraatan kan waliin qoonne waan ta'aniif ammas Waaqayyo nun qoodin Waaqayyo gargar nun baasin warri immoo dhuftan kunis immoo nagaadhaan lafa dhuftanitti nagaadhaan Waaqayyo isin deebisu nagaadhaan maatii keessanitti isin hamaku ijoollee nagaatti gala qe'ee nagaatti gala Gufuu sin dhugutin gufaan sin dhugutin nagaadhaan gala Waaqayyo nagaadhaan eegashu nagaadhaan gala jiraadhaa konkolaataan keessan mucucaatin mana nagaa biyya nagaa qabu ilmoo nagaatti gala karaa nagaa deema Waaqayyo sin dura bu'u Buunoon eebbaanii eekamaadha mana nagaatti gala nagaadhaan gala ngufatina adda argadhaa tuu siniifa milkaa ማህበረሰባችን ውስጥ ያለ ትልቁ ነገር ደግሞ የአባቶች ምርቃት የአባ ገዳዎች ምርቃት የአደ ስንቄዎች ምርቃት ኦሮሞ በባህሉ በምርቃት ያምናል ሀገር ሰላምቱን አብሮነትን ሰላም የሚወድበት አንድነትን የሚያስቀጥልበት ዛሬን ለልጅ ልጆቻቸው ያስተላልፉበት ትልቅ መንገድ ነው እኛም ተቀብለም እንደ ኦሮሞ ልጆች የምናስተላልፈው ነገር ቢኖር ባህላችንን የአባቶቻችንን ታሪክና አቅም ነው አካባቢያችንን ይጠብቅልን እያሉ ብዙ የሚመርቁ አባቶቻችን በበደሌዎች አባ ገዳዎች ኮራው ተደሰትኩ በደሌ በጣም በባህሏ የተሽቆጠቆጠች ነች እኔ የተናገርኩት ትንሽ ነው ከቃል በላይ አሁን ከሰማችሁት በላይ በጣም ብዙ ታሪክ አለ ትልልቅ የፊልም ኢንዱስትሪዎች ትልልቅ ዓለም አቀፍ ሚዲያዎች እኔ መጋብዛችሁ ወደ በደሌ ኑ በደሌን እዩት ኑ ተፈጥሯችንን እዩ ኑ ማህበረሰባችንን እዩ ግዴለም ከቦሮቻ እስከ ዴጋ ሂዱ ከዴጋ እስከ ጮራኑ ከጮራ በደሌን ተመልከቱ ጤጤሳን እዩልን ኑ እናንተ ብቻ ታዲያ በደሌ ዘጠኙንም ወረዳዎች አንዷንም ክፍለ ከተማ መቀመጫዋን ካያችሁ በኋላ ውሳኔውን ለእናንተ እንተዋለን ግዴለም የሶፋ ላይ ፊልሞች ይቅሩ ትልልቅ ፕሮዲዩሰሮቻችን ኑ ወደ በደሌ ትልልቅ ዶክመንተሪዎች መስሩ ኑ ወደ በደሌ አንዷን ታሪክ ገንጥላችሁ ዓለም አቀፍ የምትወዳደሩበትን ፊልም ትሰራላችሁ ምክንያቱም
በደሌዎች ናቸው። ክብር ለበደሌ አባቶች ዛሬን ትላንትን ጠብቀው ዛሬን አቆይተው ለልጆቻችንና እንድናወርስ ውብ ሀገር ለሰጡን እናመሰግናለን። ለመምጣት ለምትፈልጉ በደሌ ላይ ባህልን ለምታስተዋውቁ ባህላቸውን እዚህ ለመዝፈን የምትፈልጉ ጥሩ ድምጽ ያላችሁ አካባቢው ላይ በደንብ ስራ እየሰራችሁ አቅም ላጠራችሁ እናንተ ማስተዋወቅ እንፈልጋለን ባህሉን ታሪኩን እዚህ ደርሰናል ለምትሉ ስለበደሌ ለጻፋችሁ እባካችሁ በዚህ ኢሜል በዚህ ስልክ በዚህ አድራሻ አናግሩኝ። ባጭሩ እኔን ለሚያውቁኝ አካባቢው ላይ ላሉ እኔ ራሱ በግል ለረዳችሁ ዝግጁ ነኝ። ሚቻለውን ስለበደሌ አብረን እናውጣ። ስለበደሌ ብዙ እንበል። በደሌ ብዙ አባቶች አሏት፣ ብዙ አባገዳዎች አሏት። ስለ ጀግኖች ስለ እናቶች ቅድም አባታችን እንደነገሩን በጣም ብዙ እህቶቻችን ጀግኖቻችን እናቶቻችን ሰርቶ ያለፉት ገድል አለ። እሱ አባቶቻችን ከሰሩት ጋር አጣምረን ውበት ሰተን ፍቅር አላብሰን አብረን እንስራ። ይሄን ለመስራት ዝግጁ ሆናችሁ አቅም ላጠራችሁ ይሄው ዛሬ እኔ በደሌ ሁኜ በአባቶች ፊት ላልዋሽ በእኛ በኦሮሞ ባህል ነውር ነው ሰፉዳ የሚባል ነገር አለ። ቃል ተገብቶ አይተውም። እናንተ የምትሰሩትን ከሰራችሁ እኔ ከጎናችሁ አለው። እንደ አንድ ድንቅ ሀገር ፕሮግራም አዘጋጅ ጋዜጠኛ ከጎናችሁ አለው። ምን ችለውን አብረን እናዘጋጃለን እንላለሁ። አመሰግናለሁ። ወደ ሌላ ቦታ የበደሌን ውበትና ተፈጥሮ በምችለው እያሳዩዋችሁ ከዚህ እንወጣለን። መልካም ቆይታ። ክብረት ይስጥልን። አባቶችን ያቆይልን። ወልፋድ ገለቶማስ ይችሁን በርባይ